هشالو كونديسر هشالو كونديسر هشالو أن سبقوتي قالي دا جلي لغادا أمت أورموفي جتش قالي جلو أول أسوجراتي تي أجالو ني إبساتوري ني أمت أورموتي قالي أولي قويدو رد أباتي لبو بلق أباتوف ما فنغولانا سبقو فالميدو ينتاد دسابدو تا جلي أمني أوروموس ألو تاكنكي ساتي آرتستو تجرن أجالو هندي ساتين أكا كرتو ساتي تي نلالا جتشوني أجالو هندي ساس لبي أمت أورومو كي ساتي چاپي فميجرا قبين سوال تجي ساتين أورومون غولي هندارا إجو سول لبساتين ميديالي رتي كان إسالالو آرتي دان كوكا سبا danga hanga danga te agesise walalo yedalo sagale sakilolin wal simsise akka misailitti ittilole lolchisera dino oromo fi yaddote hace gota qali oromo oromof jagnature harras ummani oromo akka wan hace debe galutti karralala jira ijollum masa manerar satti dabarse garbumma wallan son walqabe handor oromia finfinne dino oromum madura soda male kan nabate acalun eggarje fami bati wanja darban uqan ummat oromo kesse jurus ajje fami acalun haqnisa osom mulati nafun kulkula caba kesso oromo ta hundate nus ega bati won shandarban kan kessatti ajje chasa walqabate halak kamale waltata tahan dandin haqa agarsistur dibame mulachudide hundi gurraqense ega yom akkamitti kun ammo duguma wore gamu haceyu amane infudanni ummanni oromo kanon dabitaf mirga osolallu namne tokko yon duga kanawlin darbe ummanni si umamnis mallanjara jechutin namne tokko asbejra hacalu enyu tajjese duguma talawnu yami to ajjese esattajjefam لامروت كمال اينو دملاش غبر ميكائيل اينو دن يوهانس متكو اينو فاي سانكون هاريرو ولين قبو طلاون يامي تيموبو جوهر محمد فا مالجدي داوتو تافي اگي فتو تو كوردوفتو تا كيلو ميديا نولين ترا الاون يامس منادغدرافي ركو حتا غربوما جبيسيتو من هيرار سادا اسنجرا جچون سغلي سادا گيسسيجرا طلاون يامي حچالو هندسا اجيفامي من هيدا كانگلي جونيشن لكاومني نوس اديم سولفاتا اسارگچوفي الفاتو سن هندا چيني طلاون يامي ارگني من رارسا کيستاي سغلي دگيسسي ميرا گدافي گددو hamlin namacabe fakkatu garu ugabe ku dubbate arsadu fufi namof qopese tlaun rebich gidrahama jratani akkas gidrfamur duwa kanfilatamu rangau dubbata motumman kunis maratu marajra jede ajjecha haacalu addabisu maromo wajji wulqabse sumali barbachis namni tlaya mi jedamu ho en iddo ajjecha haacalu sanatti wanti ta'e maal ajjechan haacalu fi tilaye yami maali wal qabata adane chabebe bade tilawni yami
حاچالو اك اجيزه رغا افرت بايرا جت اوغما كلاوني امي رغا افرت بايرا واناو تقواش بقطر سر يوالو اتو كلاهون يامي يميبال نو ሁለተኛው ከሱ ጋራ ተባባሪ ሆነው አቶ አብዲ አለማየው ነው ሶስተኛው ከበደ ገመቹ ይባላል ለምን እንዴት አጫሉን መግደል እንዳስፈለገ ለምን እንደገደለ በገለጸበት ወቅት ተልኮውን የተቀበለው ከኦነግ ሸኔ እንደሆነ ሚዲያን ሞቱን ማከጋባስት ጥላውን ያሚ ሐጫሊ ሐጫሉ አጄሱሳ ረጋ በኤጅራ ጀደገባስ ሁጉማ ጥላውን ያሚ ረጋ በኤራ ያሊ ጂአሸኒ ቦደ ኢረ ዴቪድን ያሊ ሄዱጎኔ ማነ ሂዳሴኔ ሱር ሰገለ ዮካን ቪዲዮ ጥላውን ያሚ ባሱ ደንደኛር اتفوفونس اجيتشا هاچالون شكمتي هدامو ميديالين موتوما غباسانيرو اتي وان جتو جرا غافي تلاون ياميف اياتي توري ويسن الرسي انا يروسني ديتوني او ديسني كراونا ديو تو جيرا سي او انت هم يروسني ستنان جوتي سامبران مني تي او ترتي اوتي واسني مي وانت ساون ديتاني اكو ديتا رتي وانت كون مي وانت ديتاني يرسون جراتي تي ما دايرني او انا نوت سنتي تشان يروسني وانت نارجي تي يانغري አደዱሩማንስ ታቶ ታቴ ከንጅርቱ ላምሮት ከማል ደቼ ጎቶ ታካ አጫሉ ሂለሳፋ ብክችት አምቦት ጠለጥ ላምሮት ከማል ወልት የኛ አጫሉ ወሊ ቀብትፍት ታውስ ዱቤሼ ነሞተ ደጀቦቱ ቱሬ ኦቦ ዮሐንስ ምትኩፊ ኦቦ ደመላሽ ገብረ ሚካኤል ኢሳን ኩለሜን ቆንዳቶቶ ሞቱ ማቲ ላምሮት ከማል እን አጀቻን አጫሉት ላምሮት ከማል ማሊን ወልቀበል ውያጀች ሐጫሉ ሰናፊ ሱቅ ኢኮስሞቲክስ ላምሮት ከማል ማኔጀሬኛ ላምሮት ከማል ፊ አጀች ሐጫሉ እዶ ሐጫሉ ምትያጅ ከመፊ ማኔጀሬኛ ላምሮት ከማል ጅጅራሙ ለኮብሰ ገበቴ ኮንኮላታ ሐጫሉ ፊ አጀች ሐጫሉ ኮንኮላታ ሀር ሐጫሉ ፊ ጀቻ ሐጫሉ ኢሞኒ ኩኒ አከሚ ወለት ድፈን ኢዶን ሐጫሉ ንጥአጀ ከመፊ ኢዶ ሰንት አርጋሙ ሐጫሉ ኢላልቺሴ ኦዴ ፈኖን ማልቱጅር ካናንዱራ ኢሙ መላምሮት ካናውጂ ሞል ከበቴ ኦዴ ፈኖ ወኑ ካትራን ላምሮት አቲመና ሐጫሉ ደሴ አደመና ሐጫሉ ጋፈጩ ታፍሉፍቴ ኢዶ ሀደመና ሐጫሉ ጋፈጩላ ፍፍቴሰና ትራንስፖርቴሽን ጓንገልገላ ሄትሬፍ አካ ሐጫሉ ሊፍቲ ከነፊ ላምሮት ገረዶ ጅረኛሺ ገላን ኮንዶሚኒየም ትገሲ ማማቱረ ኦዴ ፈኖ ፊ ቆረኖን አማጎኔ ወንቲ ፈባሃጅሩ ጋሩ ጥቆ ካናን አድ ጥላውን ያሚ ከነኒ ጅራቱ ናኖ ኮንዶሚኒየም ገላንሰ ባካ ጅረኛ ሳት ሐጫሉን አክቻ ከፉ ደንዶ አከሚት በሩ ደንዳ ጋፊ መታ ሰለንዴ ነው ዮ ኢሳቱ አጄ ሰቴ የቹ ኦቦ ዮሐንስ ምትኩ ቡልቻ ጎድና ሸዋልጣ ከንቱሬፊ በረኩ መለማፍ ቁደ ሰገል ኢንጂነር ታከለ ኡማቲን ጋፈተማ ኢመነገኛ ተውን ሙደሚ ኦቦ ዮሐንስ ሐርሜ ላምሮት ከማል ወሊን ሐሪሮ ከንቀቡፊ ሼፍስ አሞ አባ ቡዴና ሼቲ እን ከምብራን ኦቦ ደመላሽ ገብረ ሚካኤል ነምኒኩን ኢትጋፈተማ ቲከኦላና ኢትዮጵያ ዮቶ ኦቦ ዮሐንስ ወሊን ምቹዳ አጀቻ ሐጫሉ ቦደስ አንጎራ ካፈሜጅራ እርገመሳስ ባሃቴራ ላምሮት ነሞተ ከነወሊንስ ሐሪሮ ጀባ ቀብዲ ላምሮቱን እን
kan jedhu akka gaafannu kan nu taasises kan laamrot haadha ishee abbaan ishee laamrot obbo Kamaal ifi haati ishee erga walii kanii turanii jiru haati ishee walitti dhufeenya nama bulchaa godina shawaa lixaa yookaan amboo fi naannoo ishee kan ture obbo Yohaannis Mitikuu wajjin walitti dhufeenya qabu. Laamrot Kamaal mucaa guddeenii Yohaannis Mitikuuti. Yohaannis Mitikuun itti gaafatamaa shawaa lixaa kan ture yookaan immoo naannoo amboo sana kan ture itti gaafatamaa godinaa kan ture. Darbees itti gaafatamaa nageenyaa yookaan daniinnatii magaalaa Finfinnee kan ture. Keessattuu gaafa caaluun ajjeefamu. Itti gaafatamaa daniinnatii magaalaa Finfinnee kan ture. Beest fireendii yookaan immoo jaallee hiriyaa guddaa kan ta'e immoo Dambalaash Gabra Mikaa'el. Dambalaash Gabra Mikaa'el eenyu? Itti gaafatamaa nageenyaa guutummaa Oromiyaa yookaan immoo daniinnatii Itoophiyaa itti gaafatamaa kan ta'e hiriyaa muummicha ministeeraa kan ta'e. Haati ishee walitti dhufeenya qabaachuu isheetiin obbo Yohaannis Mitikuu laamrootiif abbaa biddeenaati jechuudha. Obbo Yohaannis Mitikuu immoo kaabineewwan erga kantiibaa ta'ee booda Takkalaan aangeesse keessaa tokko obbo Yohaannis Mitikuuti. Obbo Yohaannis Mitikuu Takkalaan aangoo nageenyaa Finfinnee isaaf kenne yookaan immoo bulchiinsaaf nageenya Finfinnee kan ture obbo Yohaannis Mitikuudha jechuudha. Obbo Yohaannis Mitikuu kun akka nama dhuunfaattis hiriyummaan isaa kaabinoota Abiy namoota turan keessaa namni inni baay'eetti dhiyaatu obbo Dambalaash Gabra Mikaa'el. Namni kun abbaa buddeenaa laamrooti. Akka odeeffannoo argannetti iddoo ajjeechaan Haacaaluu raawwatame sanas kan itti bilbilame hiriyoota Haacaaluu ture. Iddoo sanatti namoota dursanii argaman keessaa tokko obbo Yohaannis Mitikuu akka ta'e odeeffannoo argannee jirra. Agarsiistuun hariiroo isheetis walgahii ODP bakkoota garaagaraa irrattis haalaan kan hirmaattudha. Mootummaa kanattis nama itti dhiyeenyaan jirtuu fi deeggartuu mootummichaadha. Egaa Laamrot Kamaaliin oolchuufis Xilaahuun Yaamii himatamaa ta'eera. Qoodashee isatti maxxansuun diriirfame. Xilaahuun Yaamii Laamrotis Haacaaluun ajjeefamee booda achi buuteen ishee dhabame. Namni maqaa Laamrot lafaa kaaseen jiru namootaafis gaaffii guddaa ta'e. Baatii tokko boodas aadde Adaanech Abeebee VOA irratti waa'ee Laamrot Kamaal dubbatte. Xilaahuun Yaamiifaa Haacaaluun ajjeefamee buleesaa qabamanii yakka kanas akka raawwatan ta'utu miidiyaalee irratti dubbatamee ture. Waannaa takkaash bakkuma sir yawaaloo atoo Xilaahuun Yaamii yemmibaal nau. Hulattanyaa kasu gaaraa tababaarii yoo nau atoo Abdii Alamaayyoo nau. Soostanyaawu kabbada gammachuu ibbaalaan. Kana qofaas miti Laamrot Kamaal mana hidhaa keessa taa'uudhaan feesbuukii isheerraa suuraawwan balleeffamaa turan. Inumaayyuu feesbuukii isheen fayyadamtu diyaaktiveet ta'ee ture. Ishee oolchuuf ilmaan Oromoo hedduu irrattis taappeellaan maxxanfameera. Kumootaan kan lakkaa'aman hidhaatti gidirfaman. Xilaahuun Yaamiis carraadhuma kana qaqqabe. Rogeeyyiin miidiyaalee Oromoo fi aktiivistoonni uummata Oromoo kanarratti maal jedhu? Akka odeeffannoon Laamrot intalti jedhamtu Haacaaluu waliin konkolaataa keessa turte. Akka jedhameen Zaak Duubee Laamrot kun eenyu jechuun qorannoo gaggeessuu eegale. Mana hidhaa jirti qabamtee guyyuma sana qabamtee mana hidhaa seentee jirti. Garuu odoo ishee mana hidhaa jirtu biyya sana keessa intarneetiin hin jiru. Haacaaluun akka wareegameen intarneetiin cufame. Isheen suuraa isheen qabdu keessa deemee ilaaluudhaan suuraalee tokko tokko baase. Suuraa isheen ayyaana ODP kabajaa turte waan tokko tokko baase. Garuma Laamrot kanatti ni deebi'a. Laamrot ajjeechaan kun raawwatee wantoonni naannoo sanatti ta'an erga dhageenye booda odeeffannoo dhageenye keessaa tokko nama Laamrot jedhamtu wajjin turte kan jedhu dhageenye Laamrot eenyu kan jedhu odeeffannoo adda addaa sassaabuu eegalle.
odeeffannoo sassaabne sana keessaa wanta nu ga'e keessaa akkaawuntiin feesbuukii laamroot tokko ture. Laamroot akka dhageenyetti yeroo dhuma sana humna tika mootummaa jala akka ooltee fi akka hidhamteedha. Garuu maqaan ishee warra mootummaatiin keessattuu yeroo sana abbaa alangaa waliigalaa federaalaa kan turte Aaddee Adaanech Abeebeen miidiyaa irratti kan ka'e ji'a tokko booda. Maqaan irra deddeebi'ee ka'aa ture kan Ajjeechaa Haacaaluu wajjin wal qabsiise Xilaayyaamee Abdiisaa namoota maqaan isaanii dhahaman lama yookaan sadii ta'aniidha. Maaliif Laamroot waan kana keessaa baasuun barbaachise? Maaliif maqaan Laamroot bifa adda addaatiin akka Ajjeechaa kana wajjin wal qabatee akka hin kaane barbaadame kan jedhu qorannaa dhimmoota irratti godhaa ture keessaa tokko? Laamroot Kamaal ergama ishee kan isheen fudhatte Yohaannis Mitikuu yookaan abbaa buddeen isheerra. Yohaannis Mitikuu itti gaafatamaa nageenya magaalaa Finfinnee. Hiriyaa Dambalaash Gabra Mikaayil. Dambalaash Gabra Mikaayil jechuun immoo itti gaafatamaa danannatii Itoophiyaa. Viidiyoo booddeerra Xilaayee Yaamii irraa argitan keessaa deebii isaanii argattu jedheen addadha. Erga wanti kun hundi ta'e booda Laamroot yeroo tokko mana murtiitti dhiyeessin erga jedhanii booda deebisanii waa'ee Laamroot wanti nuti dhageenye hin jiru. Yeroo dhuma Ajjeechaan suni raawwate wajjin wal qabatee akkaawuntii sooshaal miidiyaa ishee nu ergan fuunee ilaallee ture. Abbootii aangoo garaagaraa wajjin walitti dhufeenya akka qabduu fi ayyaana dhaaba ODP jedhamu kan OPDO duraanii taansee ODP amma bilisa gannaa jedhamu kana wajjin wal qabatee ayyaana waggaa 29ffaa Finfinnee keessa kabajan keessatti warroota fuuldura taa'anii ayyaana sana kabajaa turan keessaa tokko akka taate dhageenyee jira. Kana suur-sagaleedhaan deeggarree yeroo naannoo Ajjeechaa Haacaaluu sana dhiyeessaa ture. Intalli kun feesbuukii isheerraa suuraaleen haqamaa ture. Interneetiin dhibuu duwwaa tun ta'e intalli kun mana hidhaa jirti. Intalli kun erga hidhamtee mana hidhaa jiraatte tokkoffaa akkamiin bilbila isheerraa suuraalee garaagaraa haquu dandeesse? Lammaffaa interneetiin biyya hin jirre keessatti akkamitti interneetii aksesii qabaachuu dandeesse yookaan interneetii fayyadamuu dandeesse? Yoo qaama mootummaatu bilbila ishee kana fuudhee suuraalee ishee ODP waliin qabdu diliitii godheef ta'e malee. Guyyaa ajjeefame sanatti Haacaaluu Hundeessaa hoteela Ilillii Intarnaashinaalitti nama arguuf wal beellamee ture. Nama argachuu dhaqes quunnamee qarshii irraa fuudhee kallattiin gara Laamroot adeeme. Qeeraa jechuudha Finfinnee keessaa. Erga wal arganii boodas gara galaan kondominiyeemii gahan maaliif deeman kan jedhu deebiin isaa harka Laamroot qofaa jiraachuu dubbatu. Haacaaluun dhimma dhuunfaa isaatiif naannoo Ilillii ture. Sa'aa booda waaree booda irraa kaasee nama wayii wajjin wal arguudhaaf Ililitti wal beellame. Ilillii irraa nama sana wajjin wal argee naannoo wayii irraa fuudhee Ilillii irraa daayireektilii kan deeme. Gara Laamroot iddoon daldala ishee qeeraatti argama. Qeeraarraa mana kosmootiksii yookaan mana meeshaalee bareedinaa dhiiraa fi intalaa Laamroot kan jedhu kan dookumentarii kanarratti viidiyoodhaan argitan qeeraarraa qabdi. Qeeraarraa manni jireenyaa ishee Maabiraata Hayiliidha. Maabiraata Hayilii fi qeeraan namoonni Finfinnee beektan hedduun keessan ni beektu. Baay'ee walitti dhihoodha. Iddoon Ajjeechaan Haacaaluu itti raawwatee fi iddoon mana jireenyaa Laamroot totalii garaagara. Laamroot maaliif Haacaaluu gara galaan kondominiyeemii qabattee deema? Gara mana kootti galaa osoo hin jiru konkolaataan adiin darbe sanaa booda konkolaataa gurraachi piikaappiin tokko dhufee na bira darbe. Konkolaataa adii sanatti karaa cufame. Namoonni lamas konkolaaticha keessaa bu'ani. Konkolaataa adii sana balbala lamaan bananii itti fufeessi sagaleen rasaasaa dhaga'ame. Itti fufuunis fageenya irraa konkolaataan tokko dhaabbattee jirti ture.
تلاوني يا مي موتو ما متي كانكر تلاوني يا مي اوفي كودان حاجالون غافا جيفمو اتشين توري جدي نما بوليسي تدي ملي بوليسي نقي برباده ونته كوجين قابم تلاوني يا مي حاجالون غافا جيفمو بكا كننجرا جدي نما بيدوبات امس تلاون يا ميرا اكو بنتسي درمان سات اوسو غلو كونكولاتا كي سابواني نموتا حاجالو اجيسن ارغي قامني موتماس ايغا كاراتين دوغا حاجالو حقاجالو كن اوالو اتين سوقي بربادا كان تريتو كامولسو يرو دومن ايرو كنو كنتي قبون ساني مال اگر سيزا اكتلاو ميا ميجيت حاجالون كنني اوفاتري كونكولاتا ادي كونكولاتا غوراج حاجالو تكاراتو كونكولاتا غوراج كن كيسا نمني لما بقى غرا كونكولاتا حاجالو دوفه بلبل لما انسا نمني نتوكو كرلام روتي سيجرت نمني نتوكو كراچالو انتا ايجر بلبل بنن نموني ايجان ريف حاجالو ارغا اكنوتي منيتي ميدانيسا كان بكا فغوتا امي يوكان كرا ادادات ميشن على دوكافمي اكين ثاني دي ونتراوته ايين راكته ترى ادداتين اودي فنون قبطاماتي نغاطر غافليفي يادوني روغي ميديالي اورموف اكتيفستو اورومورا فرقوس حاجالو كنين اجيسن اكامين لامروت كمالين هنجيسين حفن كونكولاتا توكوكيس ولين ترن تاوس لامروتين هنجيفني اوسو حاجالون اجيفمو اغرتيتي كنس نيبيكو نمن ايجان ارغيتيكون بور رغاتا تيس جدامي شكون نيدن داما غرو حاجاشي نمنين نقني ايساني ديمن اكاميت مالي شينو اسان ولين شركنا داندي ميجيستو تورتي بلبل بناني حاجالو برا اجيساني يوكان رساسان ركوتاني لامروتين اوتو هينتوكين ديمني لامروت انتو قبل نمني نما اجيسو توك نمني كامي يوتانان نما اتو دي اجيستو نمني براتا اي سي الالا جرتانان ماليف نما سي الالا جرو سانات ايستي ديمتا نما اجيسا جرتا نمني براتا اي جرا لما انسان اجيسو دان ليسا غرو حاجالو دو وبران في سيديم مالف لامروت مالف نجيفا منافت غافي متا سالندي لامروت يروتكو منا مرتيت دي سينيرجي جدي بودا ديبزني واي لامروت كونتينوت اجين ننجو حاجالو هندسا سيجدل ابراو يا نبرچو لامروت كمال زاري ل اراتنيا غيزي فرد بيت قربالچ ارغا نمني اجيتشا نما بروفايلي غودا قبو كنوجين ولقبتي من اللي اكتجروا يورو سنة بهي اكاونتي فيسبوكي سادي اكتبت قد جنيه دوبتو لا باقي نمركز اكو بسنين جدي نمني
mucha yo tanawo jiwoli dia to ban budde na she boy balmise obo yohannes tikummo iriya bara era kan obo damallash ka zamitae wontoni kun hundi shakki addada kan na mafesat umata e wana argine qolanno kenna jiota shanan jahan darbanif gocha turre wana addada ragenye jir wana addada agaw dafdin leya em namro itu aja jasa mental gamte politik ini leya miuji nikabdi leya mi lamro wal kasi se kamu ni mutu mama jalan itu rat lamro mana mukti dente wait leya mi manjite tu mutu manis launian hire malif ak juarfa obbo bakala garba farati akara gamba mufarbad Johar Mahmadi fi obbo Baqqalan badi tokko malee gaddo poliisii isaanii ibsachuuf ba'ani mana raarsaatti gidirfaman kunis maaliifi kan inni ta'uu danda'e amma irraattis ajjeechaa Haacaaluuf murtiin osoo hin darbin maaliif ture maaliif dhugaa dhiiga caaluu dhoksan fedhiin isaan qaban maal ture yaa'u bakka baqqalee murtamanii makiinaa tolfatanii tuma deemu bakka makiinaa isaaniis illee keessa baay'ee kufee ture kufee ture makiinaa karaa dhugaan dhokkotu soqaa turan xilaa'uun yaamii qabuun anatu ajjeese jedhii jedhame Jawaarii fi Koloneel Gammachuu xiyyeeffannoo mootummaan irratti taasifatee ture keessaa isaan tokko turan isaan irrattis ragaa akka inni ba'uuf gaafatamee ture maaliif mootummaan xilaa'uun yaamiitti maxxansuu barbaade. Iddoo ajjeecha Haacaaluutti raawwate kana wajjin wal qabsiisee wantoota ka'aa turan keessaa fi ajjeecha Haacaaluutiin wal qabsiisee mootummaan ibsa guyyaadhuma galgaluma ajjeechaan Haacaaluu sun raawwate galgala sanirraa kaasee hanga ganamatti ibsa mootummaan baasaa ture keessaa qorannoon tokko osoo hin taasifaminii fi iddoo akkasanitti waan ture osoo waan tokko hin qoratamin ajjeecha Haacaaluu adda bilisummaa Oromoo wajjin wal qabsiisuudhaaf yaalan. Adda bilisummaa Oromoo wajjin wal qabsiisuudhaaf yaalamuu irra darbameeti akka gaafii fi deebii OMN irra keessatti taasise keessatti OMN wajjin taasise keessatti adda bilisummaa addaan baasee Haacaaluun himatee fi nageenya isaatiif adda bilisummaa akka namoonni adda bilisummaa bilbilaa isa sodaachisa fakkeessanii dhiyeessan. Kun maaliif barbaachise? Sodaachisa qaamoleen maqaa warri mootummaa maqaan ta'a shaneenna sodaachisa jedhu keessaa kutanii waan jiran tokko dhagee ture. Haacaaluun waan shane jedhanii na biratti waan inni dubbachuu hin qabaddu qaamoleen gargara sodaachisu nalle dhuunfaan natti hima ture nayyuu akka dhuunfaatti dhufee na gorsa ture. Asis miidiyaa gubbaa fi hirgoota walii hedduun sirna qabuu dandeessi. Reeffi Haacaaluu gara hospitaala Phaawulositti geeffame achittis dhuunsaa mirkanaa'e. Akkuma ammaan dura namni yoo ajjeefamu qorannoon taasifamu gootni Oromoo Haacaaluun garuu qorannoon osoo hin taasifaminiif wareegame sa'aatii afur gidduutti reeffisaa garaan bu'u akka deemu murtaa'e.
Oromon goli hundara sammu sat gaffin umame mal aritin kun hund jechun mira ke sagane umman ke sayu kuyasana umman oromo magala finfinejran hacalun ugad dache handurisa itawalam ke abofi ayo sat awalamun sirida garu dache handur oromia kan alagan hacalu hundesa irrattade fate itijibu finfinefi falmadarbe asuma dache kanatti awalaman murti qero ture yo kanas kara mediale matin hacalu retti mucasani gara ambotti dake akawalam gafatutu himame hacalu ne gore igame hospitala ture hospitala kesa galgala ajjefame galgala wore igame ganama akambotti demu motuman hale anjesutike hacalun akambotti awalamu kamurte ese abba saati kanjeru media randu batamera wonisun uga hacalun ambotti akka awalamu kamurte ese maati hacalu abba hacalu hadamana hacalu maati du murte ese inukun uga hata uyumale hacalun wore game guyala masadi finfine ge sature namni ka bajalatu fi dendo latefi gafa guyyan awal chaago gar ambottu ge famu dendo motumman atattaman ganama subi gar ambott refa ka ge famu kara egala abbana calu oppo hunde sabonsas afansanin kana dubbataniru taus akka artisti oromo akka qapsa oromotti akka goto oromotti reetti acalu buyyota murtaye finfinneetti kabajan kennamu fi qabu argate kan naanno finfinneetti argamanis achitti walgee guyyaan awwaacha yogo kabajan garambootti gaggeefamu hindandawu ture maalifis mootumman jarjarsu kana hundaan reetti acalu finfinneedha bee akkadeemu konkolaataa fi humna nageenya ramade dhugaadhumatti aantummaa isaanii agarsiisuu fi uummanni oromoo hacaaluun goota finfinneen handhuura oromiyaati jedhee geeraraa ture finfinnee keessaa baase hin awwaallu hacaaluun takkaa du'e lammaffaan ajjeesnu jechuun qeeroon dide kun dhugaa hin alamne bakka hundarraati wanti dhaga'amaa ture nutis biyya kana teenye miidiyaa irra baanee dubbachaa ture kallattiidhaan gaafa hacaaluun reeffi hacaaluu gaggeeffamaa ture wanti nama hunda aarse akkamitti reeffi hacaaluu finfinnee keessaa ba'a inni kun murtii maatiiti homaa ta'u gochuu hin danda'amu qeerroon garuu kana fudhachuu hin dandeenye kanaaf iddoo garaagaraatti reeffa hacaaluutti karaa cufuun tureera. Gama biraan qeerroon Oromoos uffatee mormuun daandii cufeera. Qeerroon gaaffiiwwan kana hunda karaa hundaatiin dhageessisan xiqqaaf guddaan wal gaafate. Akkamiin gootni keenya afaan diinaa duratti finfinnee falmatee lafarratti wareegame lafatti falmate dachee Oromoorratti maaliif hin awwaalamne? Guutummaa Oromiyaa keessattis kun mormii kaase. Dirqiitiin reeffi hacaaluu fuudhamee daandii eegalee jira. Reeffi hacaaluus buraayyuu darbee qeerroon sagalee gurguddaan hacaaluu lama ajjeesaa jirtu alagaan nutti kolfisiistan gama biraan hacee ariitiin baasuun ariitiitiin finfinnee keessaa baasuun finfinnee kan oromoo miti ergaa jiru dabarsaa jirtu jechuun iyyanii daandiis cufan jawaariinis qeerroon har'a kun sin ilaallatu nun dhorkin jechuun yaalii jawaar qeerroo tasgabbeessuuf taasise didan. Yeroo kana ture egaa kantiibaan yeroosii injinar Taakkala Uumaa reeffi hacaaluu gara galma giddu gala oromootti akka deebi'u kan ajajan. Sana booda reeffi hacaaluu gara giddu gala aadaa oromootti geeffame jechuudha. Giddu gala aadaa oromootti egaa geeffameen booda Taakkalaan jawaarfaa bilbilee kottaa hin mari'annaa gara waajjira bilisiginnaa damee oromiyaatti koottaa dur ODP oromiyaa yookaan waajjira oopiidiyoo oromiyaa jedhamee bakka beekamutti jawaariin waamee jechuudha fi obbo Baqqalaa Garbaa waan isaan mariif gaafa isaan deeman jala miliqanii ba'anii
egdoni jawar hidan no kesan hi kadda ajedema afkuma baratami dubbatani wada senan halum kambe kaman murni bilsigna takala umafi shimalis ofi jalamlikun gardi republicani kantan itwaman tate kanas namni yerosan republic gardi kesature hale yerosanas yo ipsu akazeda kan nu erke abiyahimad ergamni kenyes humna qabdan fayedamati jequm sakasa egdota jawar hidanno hiksisa yodidanmo hundasani achumatti rashana kanjedu tawu hima carrakanan jawari fi obbo baqala garba ruktufture jawar muhammadis dafe wan yada kanubate egdota satti gadagale hidanno kesan lafaka jechun itidubase egdonni jawaris mesha ofarka qaban lafakan yero kanature policing oromiyatokko uffatasa mutiol ofrabase gate jawweko jechun hida jawar kanakeessattis ittenir maddu kanjede giddu matanatti policy bratokko republiconni abiyi erge ittukasun kanajjesan akkuma baratame obbo shimallis abisa asbawun humna nagenya keny ajjesan jechun dubbatan qana madumuro takafudatanu wajira badalna oromiyar keessatti umni de nyake nyasu dusa dabeyir hidanno sani akasan hikatan kan sanga fataman republican guardite republican guardin kanini ergame egdonni jawar gafa jawar egdonni jawar hidanno hikatta gafa sin jattan hinikatan akka amala sani waan gootan godhaati hokkara kaasaati achitti hunda isaanii hoggantoota oromoo rafarrafa jecha itti fayyadaman ajajaan isaanii itti fayyadaman rafarrafa yookaan hojii sana achumatti xumuraati deebi'an kana jechuun jawaariin ajjeesa obbo Baqqalaa ajjeesa kan jedhame jechuudha kun miseensa Republican Guardii bakka sana ture tu akkas jedhe laaga guyyaa sana waan ta'e inni achuma oofficha ministeerarraayi nuuf kenname qaxxituma lafa isaan jiran deemtanii ijoolleen gaa duras laal oggaa jawaar dhiisaa deemaa jedhamte iddanii turanii mira saniif amma masaaraa keessan kaa yoo jedhan ijoolleen kun hin teessuu saniifuu waama ta'ee uumaatiin oggaa isaan jidan oggaa sabansanii jawaaffaa doddoo isaan jiranitti achuma lafa isaan jiranitti waan ta'e gootaniin rafarrafaa jedhametti isaasiin nu kenname akkasiin deemne jechuudha. Oggaan achi gahe madalakaan achi gaheera amma seensa Republican Guardiiti siin jedheera. Ijoolleen poolisii Oromiyaa kan dallaa sana hedduus achuma turte oggaan achi gahe hunduu marsanii jiran jechuudha. Ijoolleen masaaraa keessan lafa gaa oggaa jiran ijoolleen akkuma jedhamteen lafa keessa jechuudha. Oggaa isaan masaaraa kaa ijoolleen masaaraa keessa. Nuyi akkam goonee jara kana kun ijoollee masaaraa keessaa jawaar faan to'ataman samboodha isaanuma waliin deemne jechuudha. Wanti akeekan sun utuu hin ta'in hafee hinda immoo jawaar faan qabamuun isaaniis waan tokko ta'e jechuudha. Kun kan jedhame miseensa Republikaanii guyyaa sana hojiirra ture jawaar faa ajjeesuudhaaf ergame. Akkas jedhee dubbata. Namni kana jedhe miseensa Republikaanii kan ture Jawaar faa ajjeesuudhaaf ergame. Kan akkas jedhe. Garuu wanni isaan yaadan akka isaan yaadanitti deemuu hin dandeenye. Eegdonni Jawaar hidhannoo keessan hiikkadha akka jedhamaniin Jawaar atattamaan eegdota isaa akka isaan hidhannoo isaanii hiikkatan ajaje. Kun akka isaan waan isaan yaadan hin gooneef isaan danqee jechuudha.
جوار فاي جهيد أماني بود بوليسين أوروميا جوار هي أموسات تجد وفتح أخرى باسي إيا جوه كوجتا منا كيسكي جوار فاكن إنسان أم متين هي ما تمان. بوليسي أورومياء سنتو أجهزة سبب كيسنتو أجهزة هي وكان مو ور إغلوت جوار تو أجهزة جدًا. إغ دوني جوار إغ هيد أماني. جوار فا أبو بكلام فا إغ هيد أماني كون كلاتا كيسا سينا نيبودا مش أنكون أجهزة. كناف جوار فا أجهزة فمول مسنسا بوليسي أورومياء كان كيسا هارك هين كابانية. كانك أفهمي تيكا. تاتي أجيشا كي ماتي هاجالو هندي ساتي براو واتميس ني هالن اقدام بتقد دفني بودا بويا كليسا ونشاني اتسو التوفي تيبير لف والمتاولا مقالان بو بوم بفي نيشاد عمدي قرمونا عليلا قجيسان مانا ما ترد عليلا قجيسان إيسو ما هاجالو ساجيسان قامو مدينيا كين هيدوس أجيساني كان يدنجيو Ugan yero ukamamus videon kamni motuma ummatati ukasu argame ummani safu uga jae hundu raje fate. جیچا اوبو بکالا گربافی جوہر رتی تاس سوف ترنس جوہر درسے ارگمے دان دی سانی کن درا فشلے سے منہی راتی گیفا من منہی را گیفا من یوملے مطا اکبین برا امو مالین ہی مطا رتی بن کن جلو ترے اوبو بکالا گربافی جوہر محمد رت کن ہند یو الال بمے اینیو کن کالی ارمو گوت ارمو کفسا ارمو فی Wellisa, Wellu Satin, Kapso Oromofinu Suke Sati, Kehe Gudabe, Hajalu, Java Gaharo Ronamat, Sabab Sagalete, Nutapsi Sekun, Enu, Waregam Hajalu Daf, Motumana no Oromia, Obo, Shimalis Abdisa, Kod Kalatin Demani, Gaddasani Ipsatanifi, Awalcha, Hajalu Ratti, Hermatun, Sanif Mali, Inumayu, Abalutu Adjese, Jetun, Abao Shane, Jetun, Balbalum Sani. Ragato komale Hacalu waregame guyato kofla makesat Shimallis Abdisa media tibe gafa Hacalu awala maturu kan Hacalu ajese shaneda shanela fakan aragne balle sina jede media dan live dubat koranno to kotunga gefami namme Hacalu ajese tu himbarami manamurti dide ate ututti multain takkat utalani fai دو هجالو دو هجالو سياسة في التفاية دماء باندون كينيا كيسا كينيا ومشاني ومتي بي اللف ولين كندايك نراغو بيه دي قدام
Hachalun duera, Hachalu warega mejira, Hachalu ironi warega mejiru kane keset, enyu akka ajjese wan him bekamne, Hachalu kabajala tamu kabula chutu kabani, gaddati agame, ibsutu kabani, gaddara darbani, enyu akka ajjese ummatati himu egalan, korannon gora mejiru, wanti kabatamade injiru, wanti kabatamade lamroto jintruse. Abban ajese arka farkati wani qabame injiru garu motumman duwa hacalu ummata gaddisise gaddu ise irratar kanfate kana calu ajese shaneda shane taragne ballesina gamma bratin ammo tilawun yami ofnajesa jechun gaffi ese jedamun tv motummarati himame garu falla sammo tilawun yami ajecha hacalun kima tamura tu na foya jecha jedutu agami yontana ye kabajama ma bamti ani akastau ramanna ye jecha jalu kirani tu kapi ram ramanna jadi na hoya ana kiri bom ramanna na hoya jero mari ana ayo konasi chinittim ne turre ofina jeta jeri dubate turre jedani umata matsi suf ega Motum mau antara nut telaun yami, anak tuha jalu aje sejere overat teraga be, kan jalu telaun yami, asih maljat. Eran sudah dikasih terayani, yang jalu di sumber nuf, nama nuf kui nama nuf, di coba rega nama nuf coba ni katih, nama nuf jica, kami katih, jalu di sumber jadi sauti, jalu. Tole atega, amma hachalu hin ajjefne tasuma hin goone hachalun nuuf gidra arge nuuf lubbuusaa kenne anaaf dhiiga obboleessa kooti goota keenya akkamiin hin ajjeesuu danda'a maarree qaamonni mootummaan erga si qabanii bakka qorannoo si geessanii maaltu ture maaltu raawwate gidraa ilmoo namaaf hin malle narraan gahan Jawaarii fi koloneel Gammachuu Ayyaanaatu ajaja ajjeesi jedhu isaanirraan fudhadhe jechuun ragaa bahii Nan jedhan feetus biyya kanaa si baafna an garuu nan dide sanaa booda na fannisanii reebicha hamaa dhala namaatiif hin malle anarraan gahan. Maamisa wanta mana koronaa sanarratti narratti baay'ee uffata baay'ee uffatu naatiro ta'uu waan jina muraasofni yeroo isaanii wanti isaan naan jedhani hawaasa isa gammachuu jedhan bo'ii jennii suura kana agarsiisanii isa kana kan ergeessuma gochiise Tolemi umaratti waan jettu qabda ani xilaawun yaami dhiigaa caalurra walaba kana dubbachuu koonis na ajjeesuu akka danda'an beeka ana miti
Hacaaluun deessaayyuu ni ajjeesani. Ta'us uummanni Oromoo dhiiga Hacaaluun deessaarraa bilisa ta'uu koo naaf haa beekuun kana dubbadhe. Du'uun filannoo otoo hin taane dhugaadha. Egaa xilaa'uun yoo dubbatus akka isa ajjeesuu danda'an ifa. Murtoo ulfaataadhas icitii golgame dhugaa sobni aguuge hedduu fi hibboo kan ta'e. Ragaalee Xilaa'uun yaamee dhageenyeerra Jawaarii fi Koloneel Gammachuu faarratti ragaa akka ba'uu fi yaaliin taasifame olitti ilaalleerra. Hacaaluu dhabneerra Taakkala Uumaa bulchaa magaalaa Finfinnee kan ture Dammallaash Gabra Mikaa'el itti gaafatamaa tika olaanaa Itoophiyaa ture. Michuun obbo Yohaannis Mitikuu Laamrot yeroo dhumaaf nama Hacaaluu waliin turte. Murtii kana hundaa gaaffii kana maraa deebis murtiis siniif dhiifne. Daawwattootaa fi hordoftoota kumii tokko akka kawaan kana argitaniin daawwan arginaa. Sheer laayif godhaanis nama ogeessa forensik ta'een kofaana dubbadheen ture. Namni sun ji'a lamaan duratti waa'ee Hacaaluu kaasee gaafadhee inni amma bakka sanii hojjetu garuu reeffa Hacaaluu hin qoratamne. Akkaataa inni hin qoratamne godhamee jira. Ogeessummaa waa'ee ogeessummaa irratti intarviillee siif kan kennanaan jedheetu. Haa ta'u, ani garuu intarvii isaan nan dhiite. Maaliif yoo jettane, biyya keessa jira. Ta'e jedhamee namni foorensikii hojjetu kun nama dandeettii qabu waan ta'eef, ta'e jedhanii Abiyyi immoo nama kana ajjeesuurra duubatti kan deebine ni beeka. Waan beekuuf waan kana nama kana gaafadhe lakkii akka ati sirratti wanni biraa ga'u hin fedhu. Waan hin feeneef aafuuti. Gara fuulduraa garuu waan kanarratti nuuf dubbatta. Maal naan jedheenni ayi ani kama ogeessummaa kenna malee waa'ee siyaasaarratti miti kan dubbadhu. Haa ta'u waa'ee siyaasaatii miti. Jarri garuu Abiy beekaa waan mucaa dhabamsiise. Asoo reeffi Hacaaluun qoratamne akka awwaalamu godhe. Hacaaluu miti kara deemaan tokko yoo du'e akka seera foorensikiitti akkaataa itti qoratamuu qaba. Ummata Oromoo sobanii jedhe namni kun anaa. Ummata Oromoo sobanii Hacaaluu nama sajjeesse dhoksuudhaaf godhamee jira. An garuu akka ilma Oromoo tokkos nalleen gubaa du'e Hacaaluu nama naan jedhee jira foorensikii keessa. Nama kana amma dhiheessuu hin danda'u gaara fuulduraatti yoo waaqa. Dhiigi Hacaaluu namicha Abiy jedhamu kan Oromoo irraa kaase namni kun gadi ba'ee dubbata yookiin caarraa biyya alaa deemu illee ni qaba namni kun gaafa inni biyya alaa deeme gadi fidee gumii bokkoo irratti isin gaafadhe ajjeecha Hacaaluu kana dhugaa jirtu uummata Oromootiif ifa godhanii jechuudha namni sun nama san qoraa ture innis akkuma Oromoo kana. Kamiyyuu ajjeechaan Hacaaluu Oromoon gubne Oromoo gammaa hirriba dhoggee jira. An Abiyyi ta'ee jedhee Hacaaluu ajjeessise. Xilaa'uun yaamii dhugaa jirtu lafa kaa'ee jira. Konkolaataan taargaallee nu harka ga'ee jira. Taargaan konkolaataallee himuu dandeenya. Taargaan konkolaataa sanii Taargaa konkolaataa sanii inni akka isinitti nu barbaadane afachaati na eegaati taargaa konkolaatichaa isinitti himu. Taargaan konkolaatichaa amma isinitti himaa jira. Taargaa konkolaatichaa qabadha. Duwwaa 43-43-4 koodii 4 kan mootummaati jechuudha. Taargaan dhufee konkolaataa Hacaaluu cufee Hacaaluu ajjeese duwwaa 43-43-4 kan mootummaati.
kana targaan konkolaataa illee daawwattootaa fi hordoftoota gumii bokko share like godhaa waan argannu qonyee isinitti aan dhufna jennee albiddannaa ulfaadhaa wayyama silba hacee kanal negeerrasaa kanaanii goolabnaa ulfaadhaa wayyama isiniin jenna ulfaadhaame. Badi badi naan jettu meekaye qajeelure ani maalan geerara tanoo yaada yeelala irri geerareen quufne hidhaa qaallittii jira irri geerareen quufne hidhaa qilinxoo jira irri geerareen quufne hidhaa karchallee jira karchallee amboo jira anoo maalan geerara tanoo yaada yeelala tanoo yaada yeelala. Yajolle banera ka Yajolle banera ka gurabba ganera ka Oromo malum godere malum gochu didere Yalle hamadandengu Yalle hamadandengu kana chala mal gonuf tinnas gabbare gudda akkawajjin bubbulluf yaalle hamma dandeenyu kana caala maal goonuuf xinnaas gabbarre guddaa akka wajjin bubbulluuf obsuun waanuma jiru obsuun waanuma jiru obsine amma obsa erga sodaa fakkaate ka'een ishiitti cabsa nan dhoowwiinaa nan dhaqaa iddoo yartuun nu nyaarte amma isheen geessu laalaa akka lamuu nu nyaarret biyyeetti ishii dabalaa yajoollee biyya kooti hundumtuu naa dhookooti hundumtuu naa dhookooti sa'aa keenya ishee burree ishee burree ishee ribbiif kennine gaadi'aniit elmatu elmatan bara meeqanuuf galchuu didan malee yoon beekne dubbii keessaa akka ramacii ibiddaa irra keessa dibanii nu gubuuf ayika yaadan rabbumaaf turre malee rabbumaaf jirra malee rabbumaaf jirra malee rabbumaaf jirra malee.
harar ge mancha qarra harar ge mancha qarran thulam ni fardale inji seroro ndanga dabar roro ndanga dabar ranke ron falma murdese innagama harar ge mancha qarran thulam ni fardale inji seroro ndanga dabarran qeron falma murdese Attaggen sa fumbek tu ya kero Attaggen sa fumbek tu addarada bamale fal madu kero si abdin sabayo mille fal madu kero si abdin sabayo mille abdin sabayo mille ke tabdin sabayo mille tabdin sabayo mille Nube kuf bar shoror kau Nube kuf bar shoror kau kanaf garaja batu irrefum nakabani ijibata falmatu Nun miti farda kenga himbe kubare chani Gafa garre na doa gafa makalesani Nun miti farda kenga himbe kubare chani Gafa garren adwa gafa makalesani Gafa lola adwa gafa makalesani Nun miti farda kenga kimbe kubare chani Gafa garren adwa gafa makalesani Gafa makalesani ki gafa makalesani gafa makalesani Nansobe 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 jolle oromo Nansobe Gamesa koya badama Oromo koya badama ya badale ya bashanko sori fardake ko pesi Sori fardake ko pesi ebo ke kari soror si gacha na fanno rabuzi Roro dide sirra marse malif duta manatese ala ega khinab jothi nab junthane ka fatu farda kelole arat kilof situane ka fatu farda kelole arat kilof situane ka fatu bullo kelole arat kilof situane ka fatu ebo kelole arat kilof situane Kafatu manca keloli arat kilof situ ane Arat kilof situ ane Arat kilof situ ane Masanga mala fambatu Masanga mala fambatu Masanga mala fambatu Talba fachafa tatati Talba fachafa tatati Nuti dune tokunta u walga kala fa tatati walga kala fa tatati e mule abora borri dola male mal gorti corri sabi asanga mala fambatu talba fa chafa tatati talba fa chafa tatati nuti dune tokunta u walga kala fa tatati walga kala fa tatati emule agarbatisa danga ofe mantu gatisa oliga anagadita fi challesa manama kero jabesa odu soba malif odesa saba kulkullu ma turesa emule agarbatisa oromia mantu gatisa kabi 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 anagadita fi challesa manama kero jabesa odu darama lif odesa saba kulkullu ma turesa emule agarbatisa oromia mantu gatisa kabiga kabi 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 kabi
ofne bane shakari ti kushanim bitata kushan tamam bitagarini ya alama gawe ha antola labanini labanini niya marre yodu e jabanga fabi ambo ke salola ada shakar gaye matani abani yodu e matiram badu matani burre aga ditu osoma sin matini tendidu Gerra lola ada shakar gaye matani abani sioduwe matiram badu matani burre aga ditu oso masir matini tendidu harar gerra lola ada shakar gaye matani abani sioduwe matiram badu matani burre aga ditu oso masir matini tendidu abi abi harar gerra lola ata shakar gaye matani abani sioduwe matiram wanda watanefi ulfata wayama diro meo ya oromo kana warabil siginate ko qabna dirqama kana mi sheer gode na mitti bayetu oromo tane na mashani duga qabu qabanne afna yo sinita tolutete waye oromo ti sheer goda fi na mabral lengesa duga ha calu awalamte aka hafne sheer goda ulfata wayama sheer if like il goda youtube gumi bokolle subscribe gora.